nyaachisuu ilmaan abbaa takkaa mataa walitti buusu kanneen sinii galaami. Namni beerri ajaju ni salphata ni rakkata. Jireenya isaatitti wallaahi namni akkasaa salphatuuf rakkatu hin jiru. Mataa ol qabatee akka ilma dhiiraatitti akka ilma namaatitti bahee hin galu. Amma nadhoo akkana isin jala duudeetiin waa maratti zii isin godheetiin isin macheesseetiin isin hadheessee walitti isin hadheessu. Isin keessattuu dhaloonni qubaan farramu dhaloonni dhiiraa kun jechuun dhalaa jalaa hafaa dubartii jalaa hafaa niitiin fuutaami horadhu mana keessatti jaalallee ni qabdaami bulfadhu mana keessatti sii galaami takka fuutaami kudhan irraa miidiyaa kanarraa ajajan fudhatiin dhiiraa mi'ati surree hidhatteemi dhiiraaf dubartiin takka qofa beeyteemi. Dhiirri waa hedduu beekaami ati isii irra beeytaa miti sii galee dayyuu safeetellee hootaati ajaja dubartiin fudhatiin. Dubartii jechuun fedhii lubbuun isii yaaddesan bira malee fedhii namaa yaadduu hin qabdu. Fedhiin isii qofa guuttamuudha sii gala. Kana waan ta'eef dhaloota keenya dhaloota dayyuusaa dhaloota qubaan farramu dhaloota beera jalaan kaane dhaloota hudduma beeraa eegu garamiin baate garamiin galte hadha tamtu baa hadha tamtu lixa tamtu maalirra jira. Dhaloota akka beeraatitti jettee ganda keessaa guuru dhaloota akka beeraatitti uf duuba deebi'ee ganaa qe'ee keessa wal gargalee wal nyaatu dhaloota Oromoo dhaloota qubee dhaloota Oromoo kutaa 11 qeerroo fi qarree hegereen boru ni salphattan ni rakkattan. Osoo buru ilmaa ilmee teessan waliin hin rakkatin odoo buru ilmaa ilmeen teessan gabrummaa hin dhaalin rakkoo ati hadha rakkattee fi ati hadha keessa kuftee kana osoo ilmi kan keessirraa hin dhaalin akkasittuu bee fedhii ofirraa qabdaniif isin qaaqaa jira. Osoo akkasii maseena bukkee taataniitiin hin jettanii homaa wanni nu iyyisiisan jiru yaa jara kenna. Rakkoon akkasittuu bakka geettanii bakka teettanii dhalaa deemtanii dhalatu gabrummaa ati dhaalte dhaalaaf rakkannee bal waaqa keessanii hoola sii galee akkuma jirtan sanittuu bakka teettanii bakka geettanitti kun haawuzu billaahi kotteen teessa adaban qabdu. Adaba dhabuu san keessatti dhalatu dhalata. Dhalli dhalatu kun gabrummaa ati dhaalte dhaala. Dhalli dhalatu kun rakkoo hadha ati dhaalte dhaala. Yoo kaa fedhii kee qusadhu hin kalaahin dubartitti uf qotta bideemu. Sanii miti ni fuudha hoo jetti. Sanii miti takka ho'i jaaladhee halkanuma takkaafillee ta'u itti rarra'a hoo jetti. Sii galaami. Walla. Usu billah waaqa keessanii hoola ijoollee wallaa billaahi yaa dhaloota qubee isinii jecha amma haga mana madaamii kana keessatti biiqqi jedhee namitti tana booskiin qabadhullee ga'ee jira jechuudha. Yaa dhaloota qubee waaqa keessanii hoola sii galaami erguma fedhiin sirra jiraate erguma akkasittuu dhiira taate. Dhalli kee kun dhiira haa ta'u intala haa ta'u gaafa dhalate gaafa guddate gaafa nama ta'e biyyi abbaa kiyyaa eessa jira biyyeen abbaa kiyyaa eessa jira sii galee rabbiin erga fedhii tana sirra kaahee jedhe erga dhaluu fi dhalachuun hin oolle atamma jireenya jirtu kana keessatti gaafa gabrummaa hamtuu tana dhaalte jettu hangam of jibbiti. Abbaan kiyya sun maaf na dhalche gizee jettu dira sii geetta. Gaafa rakkoon biyya namaatu sitti hammaatte gaafa biyya keessatti illee roorroon sitti hammaatte gaafa abbaa biyyummaa dhabdee salphattee rakkattee ati dhiira taatee dhiirri akka keetii si daffaree akka barbaade sirra utaale haquma kee kana haqa keetii gaafsiin jechuu dhaban sii galaami. Gaafa kana uf jibbitamu uf hin jibbitu atillee dhalli ati asii achitti kun rabbitu fedhii namatti kennee fedhii kana rabbiin nama hin daangessu. Oromoo tana waan rabbi akkanatti addunyaa tana keessaa fedhii tana itti gabbuuseef ani beeka waaqa isaaniitii hoola ani beeka wallaahi ani beeka erguma gabrummaan hin oolle erguma rakkoon tun hin oolle maal ta'a yoo fedhii tana irraa qannas maal ta'a bakka teettetti kunoo dhalchuun dhiiftu dhallaan hin gabrummatti gadhiisuu hin dhiiftu nama taatee falmattee biyyee abbaa isii irratti abbaa taateetiin nuukaa ilmu ishiisan achitti horattu ilmi isii achitti horattu. Dhalchiteetumaan kun quban qabdu. Dhalli adada dhufaa dabran kun gabrummaaf dhaalamu. Gabrummaa isa dhaala jechuudha. Silaa isatu biyyee isaa dhaalee biyya abbaa isaa irratti nama ta'ee abbaa ta'ee qoma dhahatee jiraachuu danda'a miti. Inni gabrummaa keessa jira gabrummaa keessa dhalche gabrummaa keessa dhalate ammallee gabrummaadhaaf ilma dhalchuuf deemaa jechuudha. Yookaan dhalchinaa dhiisaa dhaloonni qubee maaliif hin jettan kun dargaggee hin dhalinaa isiin haa dhaltu dhiisaa dhaltu Oromoon dhaliin hin talootillee wallaahi. Hindi dabnee ni fanyaa itti gabrummaa akkana kana argine wallaahi gabrummaa amma rabbi nuuf fedhe caalaa ka qeerroo fi qarreen Oromoo nutti fedhe yaadallee mee gabrummaa nuuf fedheerti jarri wal facaasuun tokkummaa dhabuun
walii galtee dhabuun sablammi Itoophiyaatiin addunyaa kana walii galtee jiraata ofii walii galtee dhabuun ofii wal nyaatuun jarru gabrummaa mataa irratti nu feete wallahi amma wanni qeerroo jedhaniin tun jarrummaan mataan isii gabrummaa nurratti feete ofirratti illee feete dhaaba kam jalan socho'in gurbaa dhaabni kamuu faayidaa dhuunfaatiif deema biyya abbaa keetiitiif qabsaa'e hawaasa kee bal'aa rakkataa kanaaf qabsaa'e dhugaadha kun jechuun kanarraa maayxee dhugaa miti dhaaba kana walii hiriira hoo jette dhaabni kun garana si cirata kun garana si cirata kagamaallee gara siititti qawwee kenna kan kee kaati jala hiriirte kun illee amma fakkeenyaaf marroolleen waaqa keessanii hoola warri marroo deeggartan hin jaaladha hin kabajaa homaa takka rakkoo qabu silaachii jettanii hagan geenne udaan jirmagaa maaf maqaa isaa dhufte maqaa sheekaa maa dhufte maqaa jawaar maa dhufte maqaa biyyi maa dhufte kun hunduu waan bu'aa nu buuse argine kajaaladhu keessumaa qaba isa deeggaraan jedhu hawaasa bal'aa Oromoo rakkataa hin deeggara Oromiyaa ta'e alagaan dhaalamtuu hin deeggara tokkichaa garuu akkanatti si deeggara jedhee Oromoo tokko fuulatti hin badu Abiyyi si deeggara Jawwishaa si deeggara Marroo si deeggara jedhee Oromoo tokkochatti fuula hin badu yoo danda'e haqqii Oromoo tajallatte san danda'u ni deebisa danda'u jechuun kallattii jiru dhugaa jirtu irratti hin dhuga garuu dhaabni garanatti si faale gara siin gaardii dhaaba sanii taate garanaan anillee gaardii dhaaba kanaa yoo ta'e numa lamaantu walitti dhukaasee wal ajjeesaa jira dhaabni kun lamaan nagamumaan jiraataa jira beeki as keessatti miidhamaan eenyu simaa fi ana qeerroo simaa fi ana jechuun ati gama Abiyyi dhaabattee natti hin dhukaas ta'uu ta'e ani gama Marroo dhaabattee sitti dhukaas ta'uu ta'e jidduu kana anumaaf situ tasa badaa jira malee jarri lachuu fataa jettee bara dhufaa dabraa jiraachuu jirti kanumarra isin kallattiin dhugaa jirtu kallattii kam Oromoo miidhame Oromiyaa miidhamte tanaaf birman tanaaf dhaabanna hoo jettan walii galtan tana lamaanii miti dhaaba kanaa dhaaba sanii dhaabadda hoo jettan yoomillee waliin galtan kanatu si salphisaa jira kana isin rakkisaa jira kanatu rakkoo hamtuu keessa isin kaahaa jira jechuudha qeerroof qarree hegereen boruu karaan isin deemaa jirtan fagoodha garuu isin deemsa boruu irraa maal gootan alatti hadha nyaattanii boruu udaantan hinga shinti beetiin faatiin oolin hagasan coggaarraan isin hin gubatin hadha hin nyaattanii boruu hin udaantan tanuma baqiin teessan hin jiru kanaanan hin jiru tuni gaha akkana rakkanne jechuudha as keessatti amma qeerroo namummaa qabu qeerroo sabboonummaa